Abrahaam waan waaqayyo jedhu waan godheef biyya kee keessaa ba'i jedhameet gara Kanaanitti geeffameeti. Achi booda Abrahaam Yisaaqiin uumate, Yisaaq Yaaqoobiin uumate, Yaaqoobii kanatu Israa'el jedhamee jechuudha. So akka gosa wayii waaqayyo addaanii gosuma dura ture yoo filatetti lakkaa'amuun qabu jechuudha. Abrahaamii filatameerraa Israa'el gosti jedhamu bahe sababii ta'eef jechuudha. Amma Israa'el kanarraa fayyimsi dhufaa jechuudha. Hidda sanyii Daawitirraa fayyimsi dhufaa jechuudha. Sanyiin Daawit sanyii eenyu? Sanyii Abrahaamiiti. Yesuus Abrahaamirraa sanyii 42ffaadha. Yusi amma sanyii kana keessaa fayyumsi bahaa jechuudha. Fayyumsi sanyii kana keessaa bahu ammoo guutuu addunyaatiif akka ta'u innaa dubbatu hin arginaa jechuudha. So masiin dhufu kun masii humnaan dhufee mootummaa biyya wayii barbadeesse yookiin mootummaa biyya lafaa jabeessee qabuu miti. Mootummaa biyya samiiti mootummaan masiicha kanaa. Maaf yoo jenne mootummaan koo as mitii jedhee dubbateera sababii ta'eef Yesuus jechuudha. Inni biraa Daani'el boqonnaa 2 keessatti yaadni kun bal'inaan barreeffamee jira. Waa'ee mootummaa isa bara dhumaa irratti dhufuu kana yeroo dubbatu yaada tokko argina. Hundi keenyaa ka jala sararree beekuu danda'uu qabnu jechuudha. Dhagaa gaararraa fottoqee dhufetu mootummaa biyya lafaa kana barbadeessa. Mootummaa kam? Isa biyyeedhaa fi dhagaa walitti hidhamee jiru kana jechuudha. Mootummaan kun yoon balleeffame yeroo Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufu deebii isaa isa lammataa irratti mootummaan biyya lafaa hundi barbadeeffame aangoon hundi eenyuuf kennama? Yesuusiif kennamaa jechuudha. So mootummaan Yesuus dhaabsisu akka leencatti ilaalaal masiin akka hoolatti dhufe suni akka leencatti deebi'ee gaaf dhufu sana mootummaan kun harka isaatti galfamaa jechuudha. Inni biraa Yesuus hin dubbannee jette. Dubartii Samaariyaa wajjin Yesuus haasaa wayii taasisaa ture Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 keessatti jechuudha. Naannoo lakkoofsa 25-26 ilaaluu hin dandeessaa. Achi biratti masiichi innaa dhufu waan hunduma nutti himaa jetteen. Sanarratti Yesuus maal jedheen? Inni sun anaa jedheen. Kanaaf Yesuus masiichi dhufee waan hundumaa itti himu sun masiichi dhufee mootummaa Waaqayyoo dhiiga isaatiin dhaabu sun masiichi dhufeeti mana qulqullummaa qara raasaa keessatti yookiin mana keessatti godhamaa ture sana gara qaama ofitti deebisee cubbuu addunyaa hunda baadhatee fannifamee du'ee du'aa ka'ee moohee akka hoolaa qalamutti kan ta'ee dhufe sun deebi'ee si'a lammaffaaf akka leencatti yeroo dhufu mootummaa hunda harka isaatti qabataa jechuudha. So kitaaba qulqulluudhaa keessa karaa kamiinillee Nabi Muhammadiin kan mul'isuu danda'u hin jiru jechuudha. Ragaan tokko hin jira akka ragaatitti kan dubbatamu jechuudha. Innillee yaada maal jedhuudha jennee gaafa ilaallu Yohaannis cuuphatu inni ana booda dhufu jedhee dubbate. Kanaaf yeroo sanatti Yesuus hin turre. Tole akkas jedhee ture. Yohaannis cuuphaan naannuma lakkoofsa 28-29 gaafa ilaallu waa'ee isaa sana gaaf dubbatu akkas jedhe. Inni isin jidduu jira isin garuu hin beekne hin jedha. Maaliif hin beekne? Isaan eegaa turan mootummaa dhufee humnaan akka awwal jedhu kana humnaan mootummaa dhaabsisu eegaa turanii masiin dhufe sun garuu jaalalaan cubbuu addunyaa hunda baatee fannoo irratti bahee akka hoolaa ta'eetti rarraafamee gaafa deebii isa lammaffaatiif dhufu ammoo du'uudhaaf osoo hin taane ka dhufu mootummaa sana sassaabee harka ofii jala galchuudhaaf dhagaan gaararraa fottoqee dhufu sun dhufaa jechuudha. Eebbifama. Tole yaada kan kee xumurtee jirta na fakkaata. Hayyee waan wannaati wal qabatee mee bakkirraa kaasu waan intalatti Yohaannis boqonnaa 4 irratti kan jiru lakkoofsa 25-26 irratti jechuudha. Naannoo sanii kan dubbatame intalatti himee jira jette. Akka macaafni dubbatutti nam tokko barattoonni nam tokko intalattiin dhageenye jedha yeroo san. Nam tokko wayita inni akkas intalatti wajjin haasa'u waan inni wajjin haasa'e hin beekne jedha. Isa kana irratti silaati waan ilaaluu qabdu eenyurraa intalattiitu hime moo eenyutu hime? Wanni himam tokko illee hin jiru akkanumatti takmiiman namni callisee jira isayyuu hin gaafan. Callisaniituma akkanumatti calliseetu waa Yohaannis hime waan wal dhiitaadha sii galtee. Akkamitti hoo jettee nuti hin dhageenye jedha. Nuti hin dhageenye warri Yesuus barattoonni Yesuus Kiristoos wayita intalatti wajjin Yesuus haasa'u hin dhageenye jedha. Intalattiin akkana jechi jechuun waan wal jiiguudha. Takka barattoonni bira jira jechuun takka Yesuus himu. Yesuus hin himne ammoo. Yesuus akkana jedheen akkana naan jette hin jenne. Intalattiin akkana naan jedhee akkas jedheen hin jenne. Lafumaa ka'eetuma nam tokko akkas dubbateen kun ragaadha. Dabalataan intalatti himee hin himne kuni bar waan dubbatamu hin qabne. Sababni isaadha Yesuus Kiristoos nabii wanna ummata guututti maaf hin himne. Maaf himuu dhabe qilxiidhaan afaan baafatee maa himuu dhabe.
Wanni himuu dhabeef sababni isaadha ofirraa inni masii akka hin taane akka masii eegamaa jiru akka hin taane waan beekuuf jecha. Sababni isaadha masiihin inni eegamaa ture masii du'u miti abadan. Macaafa keessa akkuma tu dubbattee Maatewos wanna faarfannaa boqonnaa lama jira boqonnaa 20 jira boqonnaa 22 jira 36 jira 30 jira boqonnaa 91 jira ammas 110 illee jira. Faarfannaa bakka hedduutti jechuudha. Bakka hedduutti masiihin kan dhufu Waaqayyo kadhateeti Waaqayyo nagaa akka isa baasuudha. Dhoqqee keessaa isa baasaa. Isa bilisoomsaa. Humna isaaf ta'a. Inni laal keessattuu boqonnaa 45 irratti faarfannaa boqonnaa 45 irratti masiichi wagguu dhufu laal luqqifatee mul'i isaadhaa wannaadhaan seefiidhaan yookaan billaadhaan hidhateetiin bahaa jira. Bareedumni isaa waan biraati jedhee dubbata. Masii humnaan dhufuudha kan macaafni dubbatu. Masii talliseetumaan akkanumatti namni qabee kabalee ittiin ajjeesuudhaan miti. Masiin akkasiidhaan jiru macaafa keessa. Ati amma akka kiristaanaatti natti fiddee kakuu haaraa keessaa kan hin jedhu kun dogongora kiristaana biraa ka'e. Kana keessatti Yahudatu isinirra irra beeka waan masiihidha. Sababni isaa maaliin? Yahudota bira ture ideolojiin kun. Kiristaana bira miti kiristaanni gara gortuu dhabdee Yesuus gara gortuu dhabdeetiin masiihidha jechuu kana jidduutti wanna jedhan malee Yahudota bira ture wanni kun. Nu biratti akkasii miti Yahudota illee tuffattee akkasii laa hin jiru wanni akkasiidha. Sababni isaadha macaafa keessa kan jiru nabiyyoonni hundi kan dubbatan. Nabiyyiin tokkolleen masiihii hoolaa ta'ee dhufu hin dubbanne tokkoon isaaniitu. Masiihii humna qabudha. Nabiyyi humna qabu kan dhufeetiin bulchu biyya lafaa kana seefiidhaan gadi cabsee warra Waaqayyo didan warra narratti ka'an hin balleessa jedhee akkuma Rabbiin dubbatu san dhabama godhu warra caccabseetiin of jalatti deebisu masii addunyaa kana guutuudhaaf baheetiin addunyaa kanatti guutuu jecha Rabbi dhageessu akka Rabbiif bulan kan taasisu masii akkanaati malee macaafa keessatti masiihiin namni qabeetiin ajjeesu akka hoolaadhaa olii gaduuf akkatu jette akka hoolaadhaa namni ajjeesu masiin akkasiidhaan dubbatamne macaafa keessa bacirraash hin dubbatamne jalqabaaf duuballee. Jechuun kakuu haaraa keessatti ati sun ka kiristaanaati bar. Yoo kakuu haaraadhaa yoo fidattee masiin si wajjin haasa'u masii duraan eegamaa ture. Yesuusin dura deebiitiin wajjin haasa'e malee Yesuus erga dhufeen booda akkanaadha akkasiidha kanaa miti. Na wajjin wanni haasa'u qabdu. Haga Yesuusitti Yesuus Kiristoos akkam jira mee akkamiidha seera masiihumaa guutatee jira. Masiihin dura dubbatamee jira. Masiihin dubbatame sun ammoo Yesuus Kiristoos ana jedhee jira afaan baafatee gilsiin himee jira himee hin jiru. Barattoota himaa jedhee jira hin himinaa jedhee jira. Sababni isaa maaliin? Ufii isaati masii waan taaneef. Nama Rabbiin mootummaa akka dhaabu filate waan hin taaneef. Dubbatamee jira akkatu akkuma masiin jedhe kana jechuudha. Kan biraadha ammoo kaati jette Nabiyyiin Muhammad alayhi salatu wassalam ta'uu hin danda'u. Abiigoo natti mul'adhu yoo. Nabiyyiin Muhammad alayhi salatu wassalam masii san ta'uu hin danda'u. Isa mootummaa Waaqayyoo ittiin dhaabate ta'uu hin danda'u kaati jettu. Mootummaan Rabbiidhaa akkami Nabi Muhammad hin malee eenyuun ta'uu danda'a? Nam tokko ta'uu hin danda'u. Addunyaa kanarratti osoo lafallee deemtee dachiisamillee seente Nabi Muhammad hin malee nam tokko ta'uu hin danda'u. Sababni isaa maaliin? Sababni isaadha mootummaan Rabbiidha mootummaa Roomaadha kan caccabse macaafa keessatti Daani'el boqonnaa 2 Daani'el boqonnaa 7 irratti mootummaa afraffaadha dhakaa guddaatu itti bu'a jedhee akkuma dubbatamu dhakaa harka namaatiin hin tolfamin kan jedhu san mootummaa afraffaadha kan caccabsu kan hurreessu eenyudha jedha mootummaa qulqulloota jedha akka qulqullootaatiin. Yesuus Kiristoos iyyuu guyyoonni kan gabaabbatu jedha maal jedheetiin dubbata guyyoonni kan gabaabbatan guyyoonni rakkoodha kan gabaabbatan sababa warra filatamaniitiif jedha warra fo'amaniitiif. Sila rakkoodhaa jedha. Guyyoonni fo'aman sun guyyoonni rakkoodhaa sun kamiin? Warra Roomaatiin kan gaggeeffamaatiin ture. Warra Roomaatiin kan gaggeeffame. Warra Roomaa eenyutu caccabse? Impaayera Roomaadhaa eenyutu cabse? Biyya qulqulluu keessaa eenyutu baase? Eenyutu baase? Muslimtoota malee kan biraa jiraasa? Muslimtoota malee biyya san kiristaanatu baase? Kiristaanaa miti bara. Warra Roomaadhaa kan baase muslima malee kan biraa kan baase hin jiru. Harka muslimaadhaa jirti alhamdulillah gammaadha. Yahudotatu jidduu kana dhufeetiin amma nu rabbashuu jira malee harka muslimtoota waggaa 1400 guutuu muslima harka turte. Muslima harka turte. Isa kanaafi biyyi qulqulluun kun si galtee biyyi qulqulluun kun harka muslimaadha kan galte Nabi Muhammad masiin dubbatame isa kanaadha. Ka harka qulqullootaati seentii jedhamee qulqulloota wajjin kan dhufu ka bakka hedduu dubbatameetiin jiru. Isa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala filate Nabiyyiin Muhammadii alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammad malee tasuma taatee ta'uyyuu hin danda'u. Bakka inni irraa dhufu dubbatee jira. Fakkeenya faarfannaa boqonnaa 84 laal. Faarfannaa boqonnaa 84 irratti waan bakkaadhaa dubbata. Bakka jechuun makkaadha. Laakiin ammoo macaafonni King James Version inni dubbata. Macaafni kuwwan ammoo keessaa gate. Inni hiikee garaagaratti. Bakka jechuun dachii duniyaa kanarratti bakka bakkee jedhamtu bakka takka qofatu jira. Makkaata jedhamtu qofa. Makkaata jedhamtu bakka jedhamti. Quraana keessatti maqaa lamaan kanaan dubbatamtee jirti. Makka bakka hin dubbatamti lamaaniinuu. Dachii keessa kan jirtu isii kan lama.
biyya qulqulluu san rabbiin akka kaasu ammas ammoo manni qulqulluun haaroyni kan nabiyyiin kun keessaa dhufu akka dubbatamu Isaayyaas boqonnaa 60 irratti lafa warri Qedaarii fi warri akkasumallee ammoo ilmaan Ismaa'il jechuudha. Ilmaan Ismaa'il kan keessatti aarsaa godhanii jedheetiin dubbata. Ilmaan Ismaa'iltu mana qulqulluu fuulduratti zamana boodaa keessatti filatamu. Ilmaan Ismaa'il kaaka Qedaar faati akkasumallee ilma isaa hangafaa faati zariin isaadhaa biyya sanitti dhaqanitti aarsaa godhanii jira. Ilmaan Qedaar eessatti aarsaa godhan? Makkaadhaa baraasii. Ilmaan Qedaar jechuun ilmaan Ismaa'il eessatti aarsaa godhan baraasii barkuno. Makkaadhaa bar. Bakki biraadhaan jirtu. Mana kanatu filatama kan jedhu dubbatamee jira. Dabalataan ka'ate ammoo dubbatte ka'ati jettee jechuudha. Wanni ati jetteetiin dubbatte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala zarii Ibraahim irraa Ishaaq irraa Yaaqoob irraa achirraan gadi filaa jette. La. Dura Rabbiin fileetiin jira. Zariin Yaaqoob alayhi salaam dhugaadha. Garuu ammoo zarii Yaaqoob keessaa bar gosa 12 jiraami. Gosa 12 keessaa Rabbiin gosa 10 balleessee sababni isaa. Gosa 10 guutuu balleessee bar. Gosti 10 amma hin jirtu beektaati. Quba qabdaati isaa. Gosti 10dha saatii kan amma hin jirtu. Gosti 10 hin jirtu amma saatii kan. Baddeetiin jirti lafarra. Gosti jirtu gosa lama. Gosa Yahudaatii fi gosa Biniyaamin. Gosa san ammoo gosi sun xiqqoo siidhaan wayyaa qabdi turte san boodaan ammoo Yesuus Kiristoos afoo dhaabbatee warra Yahudotaadhaa kudheetti hime maal jedheen mootummaa Waaqayyo isinirraa fuudhamte warra ija isaaf godhatuuf kennamti saba biraatiif kennamti jedhee dubbate. Maatewos boqonnaa 21:43 irratti. Jara keessaanii miti jarri Rabbiin faalleessanii waan jiraniif jecha Rabbiin jararraa mootummaa fudhatee ummata biraatiif kenne. Sababa jalli jallataniif jecha. Sabni Israa'el gad deebi'eetiin jira. Sababa isaan Rabbiin faalleessaniif Rabbiin dhukkee irraa kaasee balleesse nam balleesse jedhee dhaadatee illee ture. Balleesse jira akkasumatti. Gosa lamaantu xiqqoo sii hafaniitiin jedhan jarrilleen waadaa Rabbii waan diiganiif jecha Rabbiin Nabiyalla Ciisaan Yesuus Kiristoos afoo dhaabbatee mootummaa isirraa fuudhamee saba biraatiif kennamaa jira. Sabni sun kamiin? Sabni sun ummata warra zarii Ismaa'il alayhi salaam shakkii tokko malee. Egaa sani mootummaan karaa isaaniirraa dhaabbatte Nabi Muhammad ammoo alayhi salaam zarii isaaniirraa dhufan amma kana mootummaan dhaabbattee jirti mootummaa biraadha maal eeydasa? Yesuus Kiristoos gana mootummaa waan lafa jiru dhiiftee waan samii jiru eeydasa. Yesuus Kiristoos mootummaa hafuuraa dhaabee naan jetta. Akkamiin mootummaa hafuuraa dhaabbattee teessoo Daawitiin dhaabaa jedhe deebi'ee ijaarraa jedhe. Dabalataan ammas ammoo mootummaan waaqaa gaditti mootummaan harka isaaniitti kennamtii jedhe. Waaqaa gaditti jedhe. Samii keessatti miti hafuuraanii miti. Lafarratti hurreessee caccabsaa jedha warra Roomaadhaa kan. Dabalataan ammas ammoo teessoo Daawit akka dhaaluu himaa akka diina Rabbiidhaa caccabsuu himaa akka laalle wanna godhu himaa isa kan hunda osoo himu osoo lolaan dhufa jedheetiin dubbatu atammoo hafuuraan dhaabbatte jedhama. Wanni hafuuraadhaa hin jiru dhaabbattee dabartee jirti alhamdulillahi rabbil alamin. Kanaafuu akkasitti hubadhu isin jechuudhaa fi ayyee yaada kiyya xumureetiin jira. Daqiiqaa 5 gad deebisaatiin haa deebinu ayyee itti fufi. Daqiiqaa akka fayyadame amma booda irratti gad deebinu. Daqiiqaa 10 fayyadamtee ana gasin dheeressu poointi matti dubbadha. Takkaffaa masiichi kun Muhammadiin ta'uu hin danda'u sababii jedheef ammallee irra deebi'ee gaaf dubbadhu Muhammadiin ta'uu isaa kakuu isa duraa keessatti wantoonni mul'isu tokkollee hin jiru. Kakuu isa haarawaa keessatti illee kakuun inni haaruftiin Muhammad osoo garas ergamaadha jedhee hin dhufin dura waan barreeffamee jiru. Amma akkuma dura jedhee raajiin wayi gaaf dubbatamu. Raajiin dubbatame suni raawwii qaba. Raawwiin sun ta'eera moo hin taane yoo jenne hin taane ta'e silaa dubbiin eeyyee masii biraatu eeggama. Raajiin dubbatame sun garuu sababii raawwiin isaa ta'ee jiruuf masiin eeggamu ka biraa hin jiraatullee. Maaf takkaffaa masiin sun dhufeera sababii ta'eef. Masiin dhufu kun ammoo masii akka awwalatti amma jedhaa turtellee miti takkaffaa jechuudha. Lammaffaa masii akka warri Ayhudotaa eegaa turanillee miti. Masiin dhufu kuni masii cubbuu addunyaa baadhatu, masii waaqaaf nama jidduutti araarsaa ta'ee dhaabbatu, masii mootummaa waaqayyoo isa badee ture sana deebi'ee ijaaru gaaf jedhu namoota mootummaa waaqayyootiin ala jiran deebisee mootummaa waaqayyootti kan galchuu jechuudha gara biraatiin malee aangoo warra Israa'elotaatiif deebisee kan deebisu jechuu miti jechuudha. Yoo ta'ellee akka ati dubbataa turteetti teessoo Daawwitii san deebisee dhaaba jechuun Israa'elota deebisee yookiin ammoo Ayhudota deebisee bakkatti deebisaa jechuudha. Yoo akkas ta'e
Muhammad Ayihudota deebisee bakkatti deebisee moo maal godhe ka jedhu laallamuu danda'u qabaa jechuudha. So as biratti riiziniin ati kaaste kun kufaa ta'a jechuudha inni jalqabaa. Lammaffaa Masiin waa'ee isaa dubbatamaa jiru kuni Masii mootii ta'ee lafa irratti mootummaa wayii dhaabsisee akkasitti Ayihudota gabrummaa Roomaa isaan jala turan jala baasu miti. Masiin eeggamaa ture, Masiin barreeffamee jiru, Masii biraa ta'ee osoo jiru isaan waan kana fudhachuu hin barbaanne. Fakkeenyaaf raajii waan jetteef ammallee gara raajitti sii deebi'ee Isaayyaasii boqonnaa 53 irratti waa'ee Masii kanaa dubbatamee jira. Achirratti gaaf dubbatamu waggoota 100 oliif ummanni Ayihudii sa'aatii sanatti ture eertuun kun akka hin dubbifamneef dhoorkanii turan. Maaliif yoo jenne Masiin nuti eegnu Masii akkasiitii mitii jedhanii amananii waan turaniif of amansiisanii waan ture. Masii akkamii eegaa turan yoo jenne Masii akkam awwal dubbataa tureeti jechuudha akkam mati jedhaa turteeti. Masiin kun Masii humnaan dhufee mootummaa wayii cabsee mootummaa isaan barbaadan wayii dhaabsisee fi akka isaan barbaadan wayiitti mootummaa isaan kaan bitaan nakaa kaan mirgaan nakaa haga duuka buutonni nu jedhanitti mootummaa akkasii eegaa turanii jechuudha. So mootummaa san miti Masiichi kan dhaabsisu. Mootummaan inni dhaabsisu mootummaa Waaqayyoo isa ilmi namaa bara baraan akka jiraatuuf uumee ilma namaa waan hunda akka to'atuuf godhe sana ilmi namaa cubbuu hojjeteef ammoo adaba bara baraa yookiin ammoo du'a bara baraa jalatti akka galu kan taasise kana du'a bara baraa jalaa baasee gara jireenya bara baraa galchuudhaaf ture jechuudha. Ayihudota qofa bilisoomsuu osoo hin taane saba biyya lafaa hunda bilisoomsuudha. Takka lammaffaa Masiin ati jedhaa jirtu kuni yoo Ayihudota keessaa hin taane yoo sanyii Ismaa'eel Abrahaam ijoollee lama qabaa tokko isaa kun Ismaa'eel Muhammad sanyii Ismaa'eelitti gala deemeeti. Yesuus ammoo deemee sanyii Isaaqiitti gala. Baay'een isaanii amma even Abrahaamiif fees jedhanii walitti fidanii waa dubbataa jiran. San miti amma dubbiin guddoon. Dubbiin guddaan Waaqayyo ka filate namicha san osoo hin taane yaada namicha san keessa jiru. Abrahaamiin osoo hin taane yaada Abrahaam keessa jiru. Ajajamoo Abrahaam keessa jiru. Yisaaqiin illee gaaf filatu, Yaaqoobiin illee gaaf filatu silaa ka filatamuun irra ture Yaaqoob obboleessa qaba. Isa miti kan filatame. Maaliidhaaf hangafummaa ofii dabarsee sababii kenneef jechuudha. Yaaqoob garuu Waaqayyo wajjin wallaansoo qabee maqaa ofii isa dhugaa san dubbatee an sobduudha jedhee amaneeti enziin Waaqayyo bakkatti isa deebisee jechuudha. Hangafummaa isaa sana deebisee kenneef jechuudha. Achi keessaa ba'a jechuudha Masiin kun. Masiin achi keessaa ba'u kuni kan sanyii wayiitiif gosa wayiitiif saba wayii qofa gabrummaa jalaa baasu yookiin magaalaa qulqullooftuu jedhamtee kan yaadamtu Yerusaalemiin keessaa kan bittoota baasu wayii osoo hin taane dhiiga ilma namaa keessaa cubbuu waan jedhame kan baasuudha jechuudha. Kan ammoo Yesuus Kiristoos nafa ofii irratti cubbuu addunyaa hunda baadhachuudhaan cubbamaa osoo hin taane ofii isaatii cubbuu ta'ee ofii isaatii du'ee dhala namaatiif araara kennee jechuudha. So Masii kanatu dhiiga ofiitiin mootummaa Waaqayyootiif namoota bitee jechuudha. Achirratti mootummaan kun kennameef. Gaafa dhiiga ofiitiin namoota bitee du'ee du'a mo'atee ka'e kan ammoo maal jedhee mootummaan hundinuu Waaqa irratti lafa irratti anaaf kennameera jedhe. Amma mootummaan hundinuu Waaqa irratti lafa irratti Yesuusiif kennameera. Yeroo dhumaatiif ammoo Yesuus mootummaa kana hundumaa to'atee yeroo nuuf jalatti bulchu fagoon ta'u. Yesuus deebi'ee lammaffaa yeroo dhufu dhagaan gaara irraa fottoqee dhufu sun isa jechuudha. Isa kanatu mootummaa Waaqayyoo lafa irrattis samii irrattis jabeessee dhaabaa jechuudha. So kitaabni qulqulluun ka beeku raajiidhaan kan dubbatamaa ture Masiin inni dhugaa, Masiin inni cubbuu addunyaa baadhatu, Masiin inni dibamee abbaaf nama walitti araarsu Yesuus Kiristoosiin qofa malee eenyullee Masii ta'uu hin danda'u. Eenyullee ofii isaatii of muudee, eenyullee ofii isaatii an Masiidha ofiin jedhee yookiin namoonni wayii jedhaniitii Masii ta'uu hin danda'u. Masii ka ta'amuu danda'u Waaqayyo Abbaan gaafa isa dibe qofa. So Waaqayyo Abbaan Yesuus Kiristoosiin hin dibee, hin moosisee isa kanatu Masii ta'uu danda'a. Eebbifama.
Hayyee abii goggalatum. Waan ati dubbachuu jirtu kun akka naa galutti ana miira wajjin dubbachuu jirta malee ani wannaa wajjin waan quusa wajjin dubbataaf irratti hin fakkaanne. Wanni ati dubbachuu jirtu Yesuus du'ee nuuf jecha du'e kun jaalala kun fiqirima Yesuusiif qabdudha malee wannaadhaa miti. Dhugaadha Yesuusiin jaalatta dhugaadha. Laakiin ammoo ragaa wajjin sira waan amansiisu akka amansiin jedhe sanitti osoo dubbattee irra dasna jedha. Sababni isaadha maali si fakkaate? Yesuus Kiristoos Isaayyaas boqonnaa 43 irratti 53 irratti waa'ee Yesuusii dubbatamee kati jettu waa'ee Masii dubbatame maa Masiin dubbanne achitti waan gabrichaadha dubbata. Waan gabrichaa xiqqaatee du'u. Inni sun eenyudha kan jedhu Yahudoonni takka dhoksan jechuutti hin beeku ani yoo jiraateen fiddaa rakkoon qabdu laakiin ammoo jarri akkatti hiikan qabanii jarri wanni hiikan gabricha dubbatame sun waan Israa'el sabni Israa'el akka rakkifamuudhaaf deemudha. Boqonnaa 52 irraa kaasee dubbata waan gabricha sanidha. Gabrichi suni waaqayyo saba Israa'el rakkisuudhaaf akka deemu isa san dubbata. Erga sanii cubbuu namootaatiif akkana godhama akkas godhama jedheetiin dubbata. Akkas jechuun maal akka ta'e san Yahudoonni ni hiikan. Sani kiristaanonni ammoo keenyayyuu jedhanii haa fudhatanii. Tibbiitiin sun garuu Yesuusin ilaallata. Yesuusin ilaallatu tasuma taate. Tibbiitiin sun ka dubbatu bar maal jedheetiin dubbata. Akkuma hoolaadhaa cal jedheetumaan deeme malee waan tokkoon dubbannee jira. Yesuus ammoo maaliif na rukuttan jedhee dubbachaa ture. Yohaannis boqonnaa 19 irra jira. Maaliif na rukuttanii yoo an balleessaa qabaadhe maaliif natti balleessaa kiyyaanatti farada malee maaliif na rukuttan maaliif na arrabsitan jedhee dubbachaa ture. Calluma jedhee ajjeefame calluma jedhee akka hoolaa oofame malee jedhachitti. Dabalataan akka bareedaa akka hin ta'in akka wannaallee hin ta'in eenyu kana akka inni fokkataa ta'e dubbata gabrichi sun. Ijaan ilaaluufuu nama rakkisaa jedha. Akkan achi ilaaluufuu nama rakkisaa jedheetiin dubbata. Fokkuudhaa jedheetiin dubbata. Garuu ammoo Masiihin kan dubbatame Masiihin bareedaa namaati. Faarfannaa boqonnaa 45 lakkoofsa 6 irratti inni boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irraa aga 6 yoo dubbiste bareedumni isaadhaa laal simboon isaadhaa kun biyya guutuu dammaqsadhaan la ilaha illallah akka 6 dibbo Masiihin bareedaadha kan dhufu malee fokkataadhaa miti. Gabricha achi sun fokkataa akka ta'e dubbata suni Yesuus waati jette sun jedhi malee laakinnahu Yesuus waan ilaallatuudha miti sun. Bakki isin ilaaltan ammoo cubbuu namaatiif cubbuu namootaatiif du'a bakka jedhu san beeka cubbuu keenyaaf du'e jechuudhaaf irratti hirkiftan malee sun waan Masiihii wanni san bakka san hin jirtu. Wanni Masiihii jedhu bakka san hin jirtu. Boqonnaa 52 irraa ta'u 53 irraa ta'u 54 irraa yoo ta'u wannummaan Masiihii jedhu achirra hin jiru. Masiihii kan jedhan baay'inaan ka dubbatame akka faarfannaati akka faarfannaa ka dubbate hin jiru macaafni biraa. Dabalataan ammas ammoo Masiihii kan akeeke Isaayyaas dubbatee jira Hisqeel dubbatee jira. Dabalataan ammas ammoo Daani'el dubbatee jira sirriitti. Yesuus illee waan kana ibsaatiin ture. Yesuus illee nama waan Masiihiidha Daawit akka dubbatee jira. Daawit bakka tokko lama miti Masiihiin akka dhufu bakka tokko lama miti faarfannaan kun irra caalaan isaa jechuu dandeessa. Irra caalaan isaadha waa'ee Masiihiitiif kan dubbatu. Masiihii fuuldura dhufu garuu bakka dubbatu hundattuu Masiihii kan akka Rabbiin qarqaaru nama jabaa akka ta'e mootummaadhaan akka dhufuudha. Firdiidhaan akka dhufuudha. Sigaltee firdiidhaan akka dhufuudha malee Masiihiin tumamee ajjeefamu hin jiru tasuma taate macaafa keessa dubbatame hin jiru. Yoo dubbatame bakkuma takka qofa naa kenna Masiihii reebamu yoo jiraate Masiihii tumamu yoo jiraate Masiihiin kadhatee dhabu yoo jiraate Masiihiin namni tuuffatu yoo jiraate mee macaafa keessa bakka takka naa kenna hin jiru. Masiihichi Waaqayyoodha. Masiihiin inni kadhata ol fuudha Waaqayyoon Masiihicha isaadha ol fuudha ni awwaataaf waan inni jedha malee macaafa keessatti bareedummaa isaa hima malee tasuma taate Masiihiin reebamu tasuma taate dubbatamee jiru macaafa keessatti. Hin dubbatamne kakuu moofaa keessa jechuu kiyya. Kakuu haaraan ammoo isinii kakuu haaraadha namootuma akka aayidolojii kan keetii qabutu yoo barreessuun ammoo nu biratti wannaan qabu. Fakkeenya Phaawulos dhufee yoo barreesse Phaawulos ani abii godhan Phaawulos abii godhan garaagarummaan qabu ana biratti sii galte. Sababni isaa maali? Inni illee ani nabiyyuu fi hin jenne nabiyyi isaan jechuu hin danda'u. Raajii nu jettee illee hin garre waan ta'eef gaafa sana ammoo qoradhee wanna jedha. Garuu ammoo fakkeenyaaf amma Phaawulos xalayaa barreesse abii godhan xalayaa xibbeesoo barreesse ana bira tokko. Haga inni ofii isaati annabiyyiidha Rabbiin natti ergee dubbii Rabbiitu natti dhufee raajii akkana hojjedhee akka inni jedhutti eega sana ammoo ragaa isaa gaafadhee akkas wanna jedhutti jechuudha. Amma walii galatti wanna jechuu barbaade. Yesuus Kiristoos Masiihiin eegamaa ture isaadha? La. Masiihiin reebamu eegamaatiin ture? Wanni tokko Masiihiin ajjeefamu takkaa eegamaan ture. Kiristaanotumatu as dhufaniitiin Masiihii wayiitti dhufee jira keenya kaduu wayiitti dhufee jira jedhanii jijjiiran malee Masiihiin reebamu Masiihiin tumamu Masiihiin maalidha kun macaafa keessatti hin dubbatamne yoo
Sigaltee yoo ka dubbatamu taate ammoo macaafa keessaa natti himuu dandeessa. Si dhageeffachuu jira jechuudha. Gama biraatiin ammoo zarii Yaaqoob keessa Rabbiin filatee kati jette Yaaqoobiin hangafummaa Rabbiin kenneef kati jette Yaaqoob akka macaafaatti seera uumamaa boqonnaa 27 irratti sobeetiin eebba fudhatee jedha. Akkamitti akka Waaqayyo sobee eebba gaafa inni sobu akkamitti Waaqayyo eebba kenneef kan jedhu sanattillee soba isaa waan ofii fudhateef naan jette mee akka hundattuu inni filatame haa jennu. Akkasittillee amanuu abaannu nuti sobeetiin fudhatellee hin jennuuni eebbi isaadha eebbi rabbiidha karaa kamitti ga'e kan jedhu nuti hin beekna. Rabbiin duruma osoo Ibrahim alayhi salaam jiru Rabbiin isa filate malee Yaaqoobiin alayhi salaam kijibeetiin eebba argate kan jedhu nuti ittiin amannu. Haa ta'u garuu akkasuma taa qabatu akkuma jette sani qabi. Yaaqoob alayhi salaam filatame zariin isaallee filatamte san boodaanoo maal godhan zariin isaa badde Rabbiin isii balleesse. Hizqeeliin si tuqee dure ture Hizqeel boqonnaa 21 ni baddan jedhee Waaqayyo yeroo sadii itti dubbate itti dhaadate. Ni baddan jedhee saba Israa'el karaa kiyyarraa waan kaataniif Hizqeel keessattuu Hizqeel faatii baay'inaan dubbatee jira. Akka yeroo meeqa diigamte beektaa Yerusaalem. Sababa eenyutiif diigame sababa saba Israa'el. Mootummaan afraan dhufte sun sababa eenyutiif isaan irra dhufte. Sababa saba Israa'eliif dhufteetiin isaan caccabsite. Sababa badii isaaniitiif. Zariin Israa'el akka dura siin jedhe zariin Israa'el bar ilmaan Israa'el gosa 10tu jira. Gosti 10 keessa gosa 12 jira. Gosa 12 keessa gosti 10 amma saatii kana gosti 10 hin jirtu. Gosa 10 amma hin jirtu saatii kana. Gosa meeqa jira? Gosa 2 qofatu jira. Yahudaa fi Biniyaamin. Gosa 2 kana qofaatu jira. Gosa 2 kanayyuu ammoo isaan illeen akkuma warra kaanidha. Isaayyaas maal jedhee dubbata lakkoofsa isaallee guddaa yaadachuu abaadhu. Akkuma warri akka warri Israa'el duraanidha gosoonni 10 sunniin badii dalagee lafarraa badde akkuma isaan badan Yahudaa fi Biniyaamin illeen akkasumatti badii dalaguu jiran seera Waaqayyoo eeguutti hin jiranii jedhee dubbata. Jarri kuni Yesuus Kiristoos afoo dhaabbatee abadan seerri mootummaan isinitti hin kennamtu jedhee. Saba Israa'eltu filatamee akkamiin jetta mootummaa Rabbiitiif. Mootummaan Rabbiidha isinitti hin kennamtu jedhee Yesuus dubbate osoo siin jedhu giddiidhaan saba Israa'el naan jettaa isaati. Yesuus saba Israa'elii miti isinii miti yaa Yahuudota osoo jedhee ni dubbate. Yesuus isinii miti osoo jedhuun atammoo isaanii naan jechuu jirta sun sirriidhaa miti. Yesuus saba Israa'elii miti kan filatame mootummaan Rabbii akka dhaabatuuf kan filatame saba Israa'elii miti saba biraati. Saba ilmaan Ismaa'il ta'uu isaa immoo siimee jiran. Bakka hedduu sii kaase. Tokkoffaa Isaayyaas boqonnaa 42 irratti lakkoofsa 10 irra yoo dheeyite warri Qedaar akka filatamuuf deemuun dubbata. Akka isaan gammadan jechuudha. Ammas ammoo Isaayyaas boqonnaa 62 irratti illee dubbata. Sigaltee akka mootummaan Rabbiidhaa isaan keessa dhaabachuudhaaf deemtu akka manni filatamuuf deemu wayiidhaa akka achi keessa jiru warra Qedaaritti ni akeekaa jechuudha. Yookaan ammoo ilmaan Ismaa'ilitti jechuudha. Bismillah. Yeroo takkana eegi. Wanna TikTokatu waan natti fide. Tayyib. Isa kanaadha jechuudha. Kan biraatiin ammoo waan natti jette jechuudha. Osoo sila teessoo Daawitiin dhaabaa hogguu jedhu sila saba Israa'eltu dhaabaa jedhu. La. Teessoo Daawitii jechuun bar biyya inni bulchaatiin ture Yerusaalemiin jechuudha malee. Teessoo Daawitiin ijaara jechuun biyya san deebisee ijaara jechuudha malee. Saba Israa'eltu dhufa jechuudha miti. Saba Israa'el kaasa jechuudha miti. Teessoo Daawitii miti sabni Israa'el. Teessoo Daawit jechuun mana qulqulluudha. Teessoo Daawit jechuun Yerusaalem. Yerusaalemiin deebisee ijaaraadha. Deebisee kan ijaare muslimtoota bar. Haga gaafa warri Roomaadha diigeetii bar takkaan ijaaramne Umar ibn Khattaabtu ijaare masjid achitti. Nam tokko ni ijaarree bar. Yerusaalemiin eenyutu deebisee ijaare jedhime Googilii irratti barreessi yoo ana amanuu dhabde. Googiliin usii hima ishee Googiliyyuu fatwaa sii godha kanarratti si galtee. Osoo anayyuu gaafachuu baatte jechuudha. Eenyutu Yerusaalemiin deebisee ijaare? Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu barataa Nabiyyi Muhammad alayhi salatu wassalaam. Nabi Muhammad sun du'in dura Yerusaalem akka banamtu thumma ani du'eetiin Yerusaalem banamti jedhanii du'an. Akkuma isaan jedhan waggaa muraasan booda hin banamte. Yerusaalem harka muslimtootaa seen. Muslimtootatu ijaare. Muslimtoota harkaa qaba. Osoo kun hundi isaa jiru atammoo dakki asirratti mitafuudhaan dhaabbattee jechuun hin taatu. Mootummaan Rabbiidhaa dhaabbattee jirti yaa abiigoo itti gali. Mootummaan Rabbiitti gali siin jedha. Mootummaan Rabbiidhaa sii tana gara biraatiin ammoo gaafii ati gaafattee fi tokkoof akkas deebisee jira dheetii yaada. Taane ammoo yoo gaafii qabaatte booda gaafatta tana seeniiti eegasanii gara gaafiif deebineetiin xumurra inshaallah. Itti seenama. Tole daqiiqaa 10 fayyadamte ani dheeressuma xiqqoo qofa dubbadha kanarratti ragaa kitaaba qulqulluu kennuu sababii qabuuf jechuudha. Ragaa kitaaba qulqulluu gaafsii kennu ammoo qara yeroo wajjin haasofnu faarsaa boqonnaa lamarratti yaanni kun dubbatamuu isaa
waliigalleerra Masiihichaa fi Waaqayyoon mormuudhaaf akka mootonni ka'an jechuudha. Isa kana ammoo qarawaa jedhee ture. Raajiin dubbatame tokko raawwatameera moo raawwatamee hin jiru inni jedhu laallamuu qaba. An Masiihichi kun Yesuus Kiristoos isa malee Masiihiin biraa hin jiru. Muhammad karaa kamiinuu Masiihii ta'uu hin danda'u jedhee gaaf dubbadhu Masiihii ta'uu isaa dibamuu isaa Yordaanositti Yohaannis Cuuphaa harkatti Wangeela Maatiyos boqonnaa 3:17 irratti wanti kun raawwatameeraas hin jedhe. Miti gaaf jettu Muhammad eessatti dibame, eessatti Masiihii ta'e, eentu Masiihii isa godhe, waa'ee isaa wanti dubbatame maaltu jira ka jedhu ragaa kitaaba qulqulluu fidutu ragaa waan itti amantuu fidutu sirra jiraata jechuudha. Amma irratti kitaaba qulqulluu irraa sababii dubbataa jiruu fi kitaaba qulqulluu keessatti Muhammad Masiihiidha kan jedhu yookiin waa'ee Masiihiyyummaa isaa wanti dubbatame dhiisiiti Muhammad jiraachuu isaayyuu jaarraa 7ffaa keessa beekame haganni ani ergamaadha jedhee ofii isaa labse jechuudha. Sanaan dura Muhammad beekamaa laa hin beekamu. Sirema Muhammadiin qaamni jedhamu jiraachuu iyyuu hin beekamu. Yesuusoo Yohaannis Cuuphaan inni Masiihiidha jedhee waa'ee isaatiif dhugaa ba'e inni na dura ture inni na caala an kophee isaatiiyyuu hiikuudhaaf nama malu miti jedhee dubbatee jira jechuudha. Tole kan akkasitti naa qabatteeti kitaaba Faarsaa boqonnaa 2:2 irratti isa bifa raajiitiin dubbatame sana hojii ergamootaa boqonnaa 4:23 gaaf gad dubbifnu argachuu hin dandeenye. Isa san gabaabseetuma sii dubbisa akkas jedha. Phexrosii fi Yohaannis akkuma gadi dhiifamaniin gara jara isaanitti deebi'anii luboonni warri hangafoonni maanguddoonni waan ittiin jedhan isaanitti himanii. Isaan yommuu kana dhaga'an hundumti isaanii erga takka sagalee isaanii ol fudhatanii Waaqayyoon kadhatanii. Gooftaa guddaa sii waaqaa fi lafa galaanas isaan kana keessa kan jiran hundumaas kan uume. Hafuura qulqulluudhaan afaan na'oo kee Daawit abaabilii keenyaan warri saba Waaqayyoo hin ta'in maaliif ori'uu? Sabni hundinuu hamaa gochuudhaaf maaliif akkas dhama'uu? Mootonni biyya lafaa lolaaf ka'an gooftichaa fi Masiihii isaatti bu'uudhaaf gurguddoonni garee waammatan jettee jedha. Exactly hojii ergamootaa boqonnaa 4:25-26 irratti wanti barreeffame Faarsaa boqonnaa 2:1-2 irratti bifa raajiitiin wanta dubbatame. 27 irratti akkas jedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 4:27 irratti eeyyee jedha. Dhuguma mandaruma kanattiyyuu Heroodisii fi Phoonxoos, Philaaxoos warra saba Waaqayyoo hin ta'inii fi namoota Israa'elii wajjiin hojjetaa keessa qulqulluu Yesuus isa ati dibde irratti walii galanii jedha. Yusi isa raajiidhaan dubbatame isa Faarsaa keessatti dubbatame isa Masiihiidha jedhame sana Muhammad ka jette Yesuus isa ati dibde irratti walii galan jedha. Ragaa tokko. Lammaffaa raajiidhaan wanti waa'ee isaa dubbatame sirrii miti inni Isaayyaasii boqonnaa 53 keessa jiru akka hoolaa qalamutti adeeme ka jedhu sun ka jettee fi eeyyee Yesuus Kiristoos osoo cubbuu takka hin qabaatin akka hoolaa qalamuudhaaf oofamutti callisee deeme. Eennuuf osoo beekte anaaf si'iif cubbuu keenyaaf kana godhe. Inni eeyyee yeroo jalqaba dhufe akka hoolaa qalamutti dhufe. Yohaannis Cuuphatu maal jedhe Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:29 irratti ila hoolaa Waaqayyoo jedhe isa cubbuu addunyaa baadhatu jedhe. Eeyyee akka hoolatti dhufee cubbuu addunyaa baadhate. Akkuma qara jedhee irra deebi'an mallee warri dhageeffataa jirtanis akka hubattaniif. Masiihichi inni jalqaba ofirratti cubbuu addunyaa baadhatee du'ee cubbuu addunyaa sana baadhatee abbaa afuutti dhiyeessee abbaa irraa araara argate. Namni isatti amanellee jireenya bara baraa akka argatuuf karaa saaqe suni deebi'ee lammaffaan dhufa. Gaaf lammaffaa dhufu akkuma Daani'el boqonnaa 2 keessatti jedhu dhagaa gaara irraa fottoqe ta'eeti mootummaa guddaa biyya lafaa irratti hin dhaaba. Dhagaan sun biyya lafaa hunda guutee jedha, hunda cufee jedha. Eeyyee mootummaa Yesuus Kiristoos qabatee dhufu biyya hunda kan cufu, biyya hunda kan to'atu akka ta'e raajiidhaan dubbatamee jira jechuudha. Inni biraa yaada qara dubbataa turte sanaa fi Wangeela Maatiyos boqonnaa 16:15 irratti
Yesuus isin eenyu naan jettu jedhee innaa gaafateen argina. Kanarratti Simoon Phexros deebisee ati Masiihicha ilma Waaqayyoo jiraataatii jedheen. Eeyyee Yesuus Kiristoos Masiihicha ilma Waaqayyoo jiraataati. Masiih jechuun kan dibame jechuudha. Attamitti dibame? Hafuura qulqulluudhaan laga Yordaanos keessatti bara 33 AD keessatti dibame jechuudha. Lakki akkas miti. Kan dibame kuni Muhammad yoo jetta ta'e yoom dibame? Akkamitti dibame? Waa'ee isaatiif dibamuu isaatiif wanti dubbatame maaltu jira? Ka jedhu ragaa dhiyeessutu sirra jira jechuudha. Ragaan kun bakka hin jirretti dubbachuu hin dandeettu jechuudha. Tokko lammaffaa yaaduma ofii kan keetii dubbatte irraa Masiihiin kun teessoo Daawiti deebi'ee akka ijaaru hin dubbata. Isa kan ammoo raajiidhaan dubbatamee jira. Maal jedhamuudhaan latiin hidda Daawiti keessaa akka margu. Inni kun ammoo mana qulqullummaa Waaqayyoo deebisee akka ijaaru. Yesuus illee akkas jedhe. Mana qulqullummaa isin waggoota kana hundaaf ijaaraa turtan kana hunda in jigsaa jedhe. Deebi'ee guyyaa 3 keessatti in ijaara jedhe. Jigsee ijaaruun guyyaa 3 san keessatti mana qulqullummaa dura bakka manni itti walitti qabame bakka hangafni lubaa hojja araarsuu itti hojjetu keessatti mana qulqullummaa sana gara qaama ofitti deebisee jechuudha. Cubbuu namootaatitu mana qulqullummaa sanatti dhiifama argata ture. Yesuus Kiristoos garuu cubbuu namootaa hunda qaama ofii irratti baadhateeti mana qulqullummaa ijaaree jechuudha. Kanaaf yeroo kitaaba qulqulluu dubbifnu Qorontos jalqabaa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti isin mana qulqullummaa Waaqayyoo akka taatani hafuurri Waaqayyoos isin keessa akka buufate hin beektaniiree jedhee dubbata. So hafuurri Waaqayyoo ka qara mana qulqullummaa keessatti buufatu suni nu keessa buufate jechuudha. Nu mana qulqullummaa taanee jechuudha. Yaaduma kana gaaf deeggaru tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 19 irratti dhagni keessan mana qulqullummaa hafuura qulqulluu isa isin keessa jiru taa'u isa hin beektaniire. Hafuura kanas Waaqayyo biraa argattanii mana qulqullummaa hafuura isaas erga taatan isin kan ofii keessanii miti jedhee achi biratti dubbataa jechuudha. So Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa kan lafa irratti Israa'el keessa jiru san deebisee ijaaruudhaaf osoo hin taane kan dhufe Waaqayyo gaafa nama uumama boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti hafuura itti baafatee namni mana qulqullummaa ture jechuudha. Namni gaaf cubbuu hojjetu uumama boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irratti hafuurri Waaqayyo nama gadhiisee gaaf deemu Waaqayyo deebisee seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 8 irratti mana qulqullummaa iddoo ani buufadhu godoonaaf ijaaraa jedhe. Godoo santu Israa'el keessatti deebee dhaabbatee jechuudha. Amma Waaqayyo kan barbaadu godoo sana miti. Mana qulqullummaa kan taane anaaf isinii jechuudha. Nama Yesuus Kiristoositti amanee hafuura Yesuus Kiristoos fudhate qofatu mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu danda'a jechuudha. So manni qulqullummaa inni deebi'ee ijaaramu suni mana qulqullummaa Yesuus ijaaruuf Yerusaalem keessatti kan dhufu sana osoo hin taane yookiin Masii namni jedhamee akka ati jettu dhufee mana qulqullummaa achitti ijaaru sana osoo hin taane mana qulqullummaa qaama keenya kan akka ta'e arginaa jechuudha. Lakki manni qulqullummaa suni mana qulqullummaa Yerusaalem keessatti ijaaramu yoo jette Muhammad mana qulqullummaa kam Yerusaalem keessatti ijaare ka jedhu deebinaaf deebisuu qabda. Galatoom. Hayyee waan ati jette dhagayeetiin jira. Cinaa isaadhaa jechuudha jedhaa wanna jedha. Waan ati jette tokkoffaadha. Manni qulqullummaadha qaama keenya kana jechuu jirta. Manni qulqullummaa maali qaama kana keenya kana jechuu jirta. Ani wanna siin jedhan yaanni kan kee akkuma jirutti ta'e jechuudha. Yoo gara gaafiitti deebina booda daqiiqaa muraasa qo daqiiqaa 5 qofa daqiiqaa 5 yoo goette na dhaabi tole. Achi booda daqiiqaa 5 qofa fayyadamne achi booda gara gaafiitti deebina. Wanni ati jette kakuu haaraadhaa kana fidadheetiin ati Masii achi keessa jiru san hubadhaa akka kiristaanonni sun bar ayidoolojii kiristaanaati. Ayidoolojiin kiristaanaadhaa akka kan kee Phaawulos sii dubbate Yohaannis sii dubbate Eberu sii dubbateen kuni waan nu ilaallatu fakkeenya Phexros yoo dubbate Phexros nama nu biratti. Kana dandabru Phexros
yeroo se Yesuusii wajjin ture kanaa ol nu biratti hin dabru. Sababni isaa maaliin beekte ideoloojii ati fakkeenyaaf amma wangeela kan keedhoo jiraate ideoloojii kiristaanaati jedhama malee waan biraadhaan dabru. Fakkeenyaaf amma ani har'a wanni haasa'u jiru masii Yesuusiin dura jiru san irraa haasa'u jirra malee nuti Yesuus akkasiidha ka isin ooftan ka isin dubbattan kun akkasiidha miti jechuu kiyya. Yoo fudhatte fakkeenyaaf amma Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam duraan jaarraa torbaffaadhaati dura hin dubbatamne wangeela Barnaabaas akkam goota. Wangeela Barnaabaas muslimatu barreesse. Wangeelli Barnaabaas akkan dubbifamne jedhame jaarraa afuraffaa keessa dhoowwame. Wangeela Barnaabaas keessatti Nabiyyiin Muhammad alayhi salatu wassalam masii jedhaman hin dubbatamne isa Rabbiin filate jedhame. Yesuus Kiristoos bataan isaatu iyyuu masiihin Nabi Muhammadin alayhi wassalam akka ta'e hin dubbatame wangeela Barnaabaas keessatti. Wangeelli Barnaabaas amma addunyaarra jiraami muslima bira ture isa. Nuti har'a kana Barnaabaastu barreesse jennee haa dubbachuu baannu. Kijibayyuu jedhin. Kijibni sunuyyuu kijibayyuu jedhin yookaan qulqulluuyyuu miti jedhin. Laakiin ammoo jaarraa afuraffaa keessa dhoowwame. Waan muslima walii lallatuudhaa miti. Nuti akkuma Maatoostu barreesse jennee amanne Barnaabaastu barreesse jennee amanne. Laakiin ammoo macaafa keessatti wangeela Barnaabaas jedhame jaarraa afuraffaa keessa dubbifamuu dhoowwame kiristaana bira argame kiristaanuma harka jira muslima harkaa miti. Wangeelli Barnaabaas kan facaasellee kiristaanuma malee muslima miti. Sawajjinu ammoo Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam akka isaan dhufuudhaaf jirani maqaadhaan dubbata biyya isaan keessa dhufanillee maqaadhaan dubbata wangeelli sun. Kun muslima miti si galte. Tayyib mee isa kanarratti amma wangeela Barnaabaas hin qabsiisullee wangeela Barnaabaas fudhatte diddeeti Maatoos hin fudhadha. Isa kana abbootuma kan kee abbootuma kiristaana santuyyuu akkas jedheetiin addaan foo'e malee wanni kun warragaa ta'uudhaa miti siin jechuudhaaf. Dabalataan dhakaan ganaa Yesuus Kiristoos fuulduratti dhakaadha ta'uudhaaf deemaa naan jechuu jirta. Dhakaa ta'uudhaaf deemaa fuulduratti ammaaf dhakaan taane. Maaltu akkasiin jedhe isaa? Yesuus Kiristoos mootummaa Waaqayyoo dhiyaatteerti maa jedhare? Hin sobaa Yesuus. Yohaannis Cuuphaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera maa jedhare? Hin sobaa Yohaannis. Barattoota Yesuus Kiristoos barattootaan deemaati mootummaa Waaqayyoo dhiyaatteerti jedhamaa jedharri. Hin sobaa barattootaan kijibaa jedhaani. Dhiyaateera jechuun waggaa 3,000 jechuudha. Waggaa 3,000 namni sammuu qabu waggaa 3,000 dhiyaateera jedhee dubbataasaa. Waggaa 3,000 waggaa 2,000. Har'a waggaa 2,000 bar. Mootummaa Waaqayyoodhaa akkasii jechuun dhaabbattee jirtu jechuun jirta. Mootummaa Waaqayyoodhaa lafarratti dhaabbate samii gaditti jedha. Afaan baasee kun si himu jiraa miti asa Daani'eel bar boqonnaa torba lakkoofsa xumuraa irratti maal jedhe samii gaditti jedha samii gaditti. Osoo akkana jedhee sitti mootummaa hafuuraan jechuun dandeessu kaa. Lafarratti mootummaa caccabsitu hin hurreessitii jedha. Hurreessee balleessaa jedha warra sadiin. Tayyib akka an jedhe kana sirrii miti hin jenne barate. Mootummaa Waaqayyoodhaa hafuuraan dhaabbattee jechuun hin dandeessu. Lafarratti dhaabbattiidha. Yesuus illee lafarratti dhaabbattee jedhee dubba. Mootummaa Waaqayyoo hin dhuftii jedhe. Garaa keessan gedde yaada garaa keessanii geddaradhaa Waaqayyotti amanaa. Wangeelatti amanaa jedhe. Anuuyyuu mootummaa Waaqayyoo akka dhuftu misraachoo himuu dhufee jedhe. Misraachoo jechuun maal jechuudha? Dhufaa jirti. Mootummaan dhufuu jirti daddafaa qophaa'aa jechuudha. Misraachoo jechuun kana bara. Waan waggaa 3,000 booda ta'u waan waggaa 2,000 wayiidhaan booda ta'u Yesuus dhaabbateetiin dhiyaattee jirti. Sammuun namaa ta'u fudhatu bara. Ammaan fakkeenyaaf amma waan waggaa 2,000 booda ta'u suuka beeku taate. Dhufeetiin amma ani sima abeego dafii kunoo wannaan dhiyaatee jira wanni akkana ta'utti dhiyaatee jira jedha waggaa 2,000 booda waan ta'u hin jedhamu inni kun. Yesuus waggaa dhiyaattee jirtii jedhee dubbachaa ture. Dhiyaattee jirti yeroo isaa gaheetiin jira ariifadhaa gara rabbii keessanii deebi'aa jedhee. Tayyib eega akkas jedhe Yohaannis Cuuphaan illee akkas jedhe yeroo isaa nutti mijaanii turan barattootaan. Yeroo isaadha ammatti himuu isiniif hin ta'u ammatti himuun hin ta'u jedheetiin dide hojii ergamoota boqonnaa tokkorra jira. Barattoo Yesuus illee barattoonni wagguu eegaa turan namoonni lama gaafa inni rarraafame jedhanitti himame akka macaafaatti wagguu himan inni saba Israa'el furu isa jennee abdataatiin turre jedhan abdiin keenya ni kutee jechuudha. Yoo barattoonni Yesuus Kiristoos Yesuusiin akkasitti eegaatiin hin ture. Osoo masii ka ta'u taate silaa akkasitti hin du'uusiin jechuudhaaf jedhan. Dabalataan kanatti jette daqiiqaan dhumatte hayyee itti fufiitii eegasanii gaafiidhaan xumurraa ture. Tole. Inni jalqabaa gaafii hagammaa bifa gaafiitiin si gaafadhaa turee fi deebiin ati naa deebiste hin jiru. An masiihin Yesuus Kiristoos innaa jedhu ragaa kitaaba qulqulluu waan akka bifa raajiitiin dubbatameerraa kaasee raawwii raajii sanallee si dubbisee kun as biratti akkas jedhamee ture as biratti akkas ta'e. Wanti kun ammoo as biratti raawwatame jedhee ragaa siif dhiyeessee jira. Achirratti immoo deebiin kan kee hagammaa hin argine booda hin eega. Tole haa ta'u sun akkasumatti. Inni lammaffaani Daani'eel boqonnaa 2, Daani'eel boqonnaa 7 fi boqonnaa 8 irratti yaadota jiranii
bal'inaan kaasnee haasa'uu hin dandeenye. Gonkumaa musliimtota waliinillee Muhammad wajjinillee waan wal qabatu hin qabu. Takka. Lammaffaa masiin inni dhufu kuni kan waaqaa fi nama walitti araarsu, kan mootummaa waaqayyo sana deebi'ee dhaabu, kan mana qulqullummaa waaqayyo isa jigee ture sana deebisee ijaaruudha. Kana jechuun faarsaa keessatti gaafa ilaallu yaa waaqayyo jedha. Karaan kan kee mana qulqullummaa keessaa jedha. Karaan kan kee mana qulqullummaa keessaa jedha. Amma karaan waaqayyo mana qulqullummaa keessa ta'uu isaa waan ragaa nuuf ba'u arginaa jechuudha. Maalidha inni? Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti ani jedhe dhugaa karaa jireenyaa jedhe. So Yesuus Kiristoostu karaadhaa jechuudha. Karaa kam? Karaa waaqayyo dhala namaa wajjin walittiin argu jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 51 irratti waa'ee kanaaf ennaa dhugaa ba'u inni yaabbattoo ki masalaalii waaqaa fi dhala namaa walitti fidu akka ta'e dubbata. Inni kun kakuu isa duraa keessatti uumama keessatti illee raawwatamee jira, barreeffamee jira. Inni lammaffaan ammoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti barreeffamee jira jechuudha. Tole. So an akka kiristaana tokkootitti akka nama macaafa qulqulluu amanu tokkotti karaan waaqayyo mana qulqullummaa keessa sababii ta'eef Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa sana kan ijaaru sababii ta'eef Yesuus Kiristoos ofii isaatii deebisee an karaadha jedhee waan dubbateef karaa Yesuusii qofaan gara waaqayyotti dhaquu danda'a jechuudha. Har'a irratti garuu mootummaa waaqayyo lafa irratti dhaabbateeraa jettee ati kan itti amantu yookiin yeroo salaattuu karaa kan kennutti mul'isii jetta. Karaa soqaarte jechuudha. Mootummaa waaqayyo yoo dhaabbattee jiraatte sababii kamiif ammallee duubatti deebi'amee karaa soquun daandii barbaaduun barbaachise. An garuu masiin tokkochi inni waa'ee isaatiif ragaa ba'ame suni Yesuus Kiristoos sababii ta'eef an karaa argadhee jira jedhee amana. Masiin inni Yesuus Kiristoos jedhame kun ammoo mana qulqullummaa ijaaree jira jedhee amana. Mana qulqullummaa fiizikaal ta'e kan ijaan mul'atu kan hojii mana qulqullummaa keessatti raawwatamu isa Yerusaalem keessatti dhaabbatu sana osoo hin taane anaa fi nama ana fakkaatu yookiin ammoo nama Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu isaa akka ta'e amanii fudhate qofa keessatti manni qulqullummaa kun hojjetaa jechuudha. So kana jechuudhaan xumura jechuudhaas biratti yaadota jiran meebii gaafiidhaan bal'inaan ilaaluu hin dandeenya. Galatoom. Ayyee gaariidha. Ayyee gara gaafiif deebiitti deebinaa. Gaafii kan keedhaa wantoota siif hin deebisin tokko tokkoon na gaafadhu amma. Tokko tokkoon na gaafadhuuti tokko tokkoon sii deebisa. Achi booda nama yoo xumurattee jette waan haasawa keessa siif hin deebisin guutuu isaa na gaafadhu tokko tokko isaatiin jechuudha. Erga sana ammoo xumura irratti anilleen gaafii waan asirraa wanna jedhe waan osuma haasoyin waan gaafii ta'eetiin jedhe waan gaafii si eessaatiin ture achi boodan si gaafadha. Tole. Tole anillee an tokko si gaafadha. Achi booda atillee tokko na gaafatta. Anillee tokko si gaafadha. Akkasitti deemna. Hayyee homaa rakkoon qabu akkuma barbaaddeetti deemi. Gaafadhu. Tole. Gaafiin kiyya inni jalqabaa Muhammadii Masiihidha kan jedhu eessa biratti barreeffamee jira. Waa'ee isaa ammoo deebi'ee dhuguma Masii jechuun kan dibamu jechuudha. Eessa biratti dibame kana ragaa naaf fidi. Wangeela Barnaabaas. Nabiyyi Muhammad alayhi wasallam Masii ta'u Wangeela Barnaabaas dubbatu sunillee keessanuu. Maatewosii fi Barnaabaas keessanuu. Kennaa miti. Ani Wangeela Barnaabaas jedhamu hin beeku. Aywa. Hin beektu isa sana. Ayya anas si barsiisa maal rakkisare? Anas si barsiisa akka kiristaanonni gatanii siin jechuu jira. No, Wangeelli wanti jedhamu Wangeelli Barnaabaas jedhu hin jiru. Maybe fabricated ka ta'e bara meeqaffaa keessa akka barraa. Akkasiidhaa miti abiigoo. Hin furadhuu qaanonaa kiyyaan hin furadhuu jedhi malee. Qaanonaa kiyyaan hin furadhuu jedhi malee. Wangeelli Barnaabaas akka jiru eenyullee wallaalu. Kiristaanni asaati kana eenyullee wallaalu. Wangeelli Barnaabaas wallaale jechuu hin dandeessu.
hin fudhadhu jechuun mirga kan keeti. Laakiin amma wangeelli Barnaabaas. Wangeelli Barnaabaas ammoo Nabi Muhammadin dura jira. Anan mallee kasin jedhe bara awwalii an macaafota 66 fudhadha. Achi keessa Barnaabaas wanti jedhamu hin jiru. Barnaabaas ammoo bara kan barreeffame eenyuun barreeffame yoomiin fabrikeet ta'e ka jedhu namni dubbifatu na beeka. San ammoo yeroo biraatiif haadhiifnu mari'achuu hin dandeenye. Maal yoo akkas taate Abiigo yoo akkas taate bar yoo Abiigo akkas yoo taate Maatoos illee sanuma Maatoos illee wangeelli Maatoos jedhamu jaarraa tokkoffaa keessa hin turre. Jaarraa lammaffaa keessa maqaan kun dhufe. Jaarraa lammaffaa keessa wangeelli Barnaabaas dubbatamaa ture dubbifamaa ture jaarraa afuraffaa keessa dhoowwame. Kanaafuu namni yoo akkas taate bar gaafiin guutuun wangeeluma wannaa irratti dhufa eenyu kana wangeeluma hunda irratti dabalataan ammas ammoo wannaan jechuudha eenyu kana macaafni 66 fudhadhaa ka jedhu sun mirga kan keeti. 33 illee fudhadhaa waan jetti mirga kan keeti. Garuu ammoo ani diduun mirga kan keeti ani immoo ragaa si dhiyeessuun dirqama kiyya. Look, si galtee? no. Lama qofalle fudhadhaa jetti mirga kan keeti. Laakiin ragaa si dhiyeessuun mirga kiyya. Laal kitaabolee yeroo duraa haasofnee turran illee atillee hin beekna. Sanirratti waan haasofne hin beekna naafatillee. Sanirra deebi'uun nun barbaachisu ammas biratti dhimma biraa sababii haasaa rufe jechuudha. Barnaabaasiin dabalateeti kitaabolee Niiqiyaa irratti enzeen walga'iilee san booda jiran irratti dabalamuudhaaf yaalii godhamaa turan sanniin akka hin fudhanne sii kaasee jira. Maaliif hin fudhanne wangeela wajjin waan waliin galleef. Wangeela wajjin waan walga'ii Niiqiyaa irratti hin fudhatamne achi as fudhatame. No, na fixachiiska. Wangeelli Barnaabaas jaarraa 14ffaa keessa akka barreeffame gariin isaanii ammoo jaarraa 17ffaa keessa barreeffame jedhanii akka dubbatan histiriin san irratti waan jedhu anillee atillee hin beeku. Yoo akkas taate jaarraa 16ffaa keessa filatamee wangeelli 66 Abiigo yeroo takana eegi. Wangeelli 66 jaarraa 16ffaa keessa filatame. Waan jaarraa 16tiin maal godhuun ragaa jaarraa 16ffaa keessa filattee kaateeti abbootiin kan kee filataniiti jaarraa 16ffaa keessaan filadhee jira wangeelaan filadhee ranaa fi hin danda'amu inni kun. Wanni nuti siif hinnu isa kana dabalataan gara wannaati ceen kana fudhatamu fudhatu wangeela Barnaabaas fudhatamu fudhatu. Luukaas biratti awwal abbootiin fudhatanii fudhachuu dhiisaniif osoo hin taane kan biraallee kan jiranii yoo kitaaba qulqulluu wajjin waliin dhiinni kitaaba qulqulluu wajjin yoo waliin mormine nan fudhadha. 72 illee haa ta'u 81 illee haa ta'u wanti guddaan wanti achi keessa jiru kitaaba qulqulluudhaan wal mormamoo waliin mormu takka. Lammaffaa eenyutu barreesse akkamitti barreesse kan jedhu fudhadhaa jechuudha. Ammaatii Barnaabaas keessaa sii baasallee jedhaa jirta. Barnaabaas keessaa ani fudhadhu siin jedheera. Barnaabaas keessaa fudhadhu akka ragaatitti waan hin ilaalleef. Fudhachuudhaaf waan mirga kan keetii siin jedhee barsii dubbadhee duraa waan. Fudhachuu fakkeenyaaf ammoo Barnaabaasuma keessa iyyuu fudhachuu dhabuun illee mirga kiyyaa ta'u Barnaabaasuma keessaa iyyuu naa baasu. Hayyee waa akkasiin jettu akkana jetteetiin dubbattu dura. Maal akkana jetteen dubbattu duraanii? Wangeela Barnaabaas fudhadhu siin jedhee kun poointii tokko achirra dhaabadhuuti garuu Barnaabaas keessa jira ka jette san illee Maammadi Masii dhufuudha Masii dibamu sanii kan jedhu naa baasta. Tamam. Akkana jetteen dubbattu duraan. Isa kana Nabiyyi Muhammadin alayhi wasallam akka Masii jedhaatiin ture amma tana sii baasa tolee. Fiiksisa wama rakkoon qabuuti. Yeroo takkana eegi. Hiikaa kana fudhadhu awwal hiikaa kana hin fudhadhu. Kheer yeroo takkana eegi mee yeroo takka beeksi himeetiin ka'ee achi booda nama haasofta tolee. An kana hin fudhadhu. Maal taate saa nagaami fayyaan kan ni hiikaati mee yeroo takkana eegi mee. Fayyana jira awwal ambi Oromiffa buufta jedhee si eegaa ture malee si eegu. Oromiffi maal Oromiffa eenyu si eegisa Oromiffaan kan hiikame hin jiru Ingiliffaan jira Arabiffaan jira na eegi yeroo takka mee na eegi yeroo takka tolee. Ishif afaan Ingiliishiiti Amaariffaan Oromiffaan illee yoo ta'e. Ingiliffaan Ingiliffaan yoo jiraate sii buusaa yeroo takka na eegi. Mee yeroo takka na eegi mee tolee. Hayyee. Asitti amma Injiilu Barnaabaa jedha sii galtee Injiilu Barnaabaa jedha argu jirtaa miti isaa wangeela Barnaabaas jechuudha. Arabifa waan beekuuf jecha sii bane sii galtee miti isaa yeroo takka na eegi mee. Eeywa mee yeroo takka na eegi kaa tole na eegi Ingiliffaan jiraati Ingiliffaanu sii baasan eegi yeroo takka. Maal jedhanii jedha barattoonni
إذا لم تكن أرجو جرتام تسا إذا لم تكن المسيح ولا إيليا أبو أولا كان نانجلو وان في تسوجتي دبيفتي نانجلو كا أمبيكوان أوان أما أني بكاسي كايرو تكنا إيج سينجا تجرابر كان هيكين كان بكدب بستوديسي تي كان أفان إنجليفاتين ناباس كان ديس سيجا ملي أقوم كار سيجا سد كان دبس درا وفي كان سي دبس كي ست ميك أجبو داون نجتا يرو تكنا إيج أنك نمبر بادو كان أكسمت ديسي يرو كيف يدميتي يرو تكا إيج يبيغو يرو تكا إيج يرو تكا إيج سي دبس كي أجبو داون لا وانا كسي دانجو يرو تكنا إيج تي ومتى تموليسي سيقوفا فيمت ومتى تموليسي كي وانا جدا يرو تكنا إيج تولي uummanni illee afaan Oromoo beeka. Afaan Oromootiin dubbataa turre hagammaa ragaa jiru afaan Oromootiin walii kaa'aa turre. Afaan Oromootiin baasii yookiin Ingiliffaan illee yoo ta'e kanan hin fudhadhu kana. Ati fudhachuudhaaf ati hin fudhadhu jettee jirta ammaa miti bar kanatti himte ati. Hin fudhadhu jettee jirta yeroo takka na eegi tole na eegi yeroo takka tole. Achi boodaan ammoo Ingiliffaan sii baasaa san boodaan ammoo ofii kan keetii dubbifatta tole. Okkona afi jadi badaan. Ingiliffaan sii baasaa yeroo takka na eegi siin jedhaa bar Ingiliffaan achi boodaan sii buusa sii maafotti sii buusa yeroo takka na eegi tole. هاي مال جرانين جرا أتيو مسيح تين جرا إذا لم تكن المسيح مسيح إرجعتين تين ولا إليا يو كان إلياس إرجعتين لين تيني أو نبيا يو كان نبي اللي إرجعتيني فلماذا تبشر بتعليم جديد مالي في برسيس عرب برسيف تري وتجعل نفسك عدم شأنا من مسيح مسيح أول مالي فوقو تري جنان أجاب يسوع أن الآيات التي يفعله الله على يدي مسيح مال جريتين دبتي جدا راجلين هركك يرت ربين هجة سبحانه وتعالى تظهر إني أتكلم بما يريد الله ربي وان دبتو نتي أكان ربي نتي دبتو وان ربي برباد الاستيجاد ولست أحسب نفسي أني لبوك ييادو نذير الذي تقولون عنه وان سنجتا كان جتشو تيادو وجري ما الجري لأني لست أهلا أن أحل رباطاتي جرموق أو سيورة هداء رسول الله الذي تسمونه مسيح الذي خلق قبلي جريتين دبته وسيأتي بعدي أرجو جرتامي تيسا مال جريتين دبته أني إنماو كوبي ميلا إرجما ربي الآسني كان بودا عنده كمسيح سنجتين بوقافتن سن كوبي سارة هيكون نافنتا وجري دبته جرا أرجو جرتاسا نرجعني أخا إيش إنجليفان ناباس أما كان سيتو دبي فتي هاي أما إنجليفان سيباس يو نابو سيفي يو نابو سيفي إنجليفان سيباس إن شاء الله أفا أوروموتين قبدو لا بل أفان أوروموتين مال أفان أوروموتين إسنتو وانا قد أتمو إتوبيا كيس جرسي تموسا ما أبليكيشني نيست اللي مبو أبليكيشني أبليكيشني نيست اللي مبو واي بي أسيتي كونو انجرا نفكاتا إنجليفان نجرا سيا بسم الله سرتي يو أسرام هاga tibaastu fwaajadha yeroo takka yeroo takka osoo wannan jedhi yeroo takka neegi haga tibaastu yeroo takka la umurreetu achi dabarra no baaseti rakkoon qabu si eegee miti carraabe simaa kennaara baay'ee isaan an baay'ee dubbataan jiru by the way look Yohaannis cuuphatu ani kophee miila isaatu hiikuudhaaf nama malee miti inni ana booda dhufu na caalaa Ingiliffaa ندرة في وين دبستامي سيبو جريواي ساقبتين so مي مال جرامي دبسمي Then the disciple wept after this discourse and Jesus was weeping when they saw many who come يقولنا قول نادبتان جرو ما يدبسات أول لا أسمر ركاساتي والناس أني أتشين فقاتين أسمر ركاسي دبس نجلا والنجدار إنك كالتي رباعي أتدبس ركون قوسي لقيفنا مالت عن إنجلي فمالت بيكامي تدبسوا في كان كيد أنسيكا دبستي
dubbisi homaa rakkoon qabuuti ati ofii kan keeti dubbisi hiiki. Look, ambee ka jedhaa jiru na jalaa qaqallate baay'ee itti siqee ilaalaa jira. Bari mul'ataa bar. Zayn. La lakkoo sarar lammaffaa irratti dubbisi qabxii lammaffaa wannaa sanii. Hin dubbatu wanna awwal dubbisi. Dubbisi sitti mul'ata. Sitti dubbataa dubbisi. Awwal Jesus confessed. Yesus illee akkas jedhee dubbate and said the truth. Dhugaallee akkas jedhee. Dubbisi malee. Maal kolfita dubbisi? No. Kuni kun tootaalii waan fudhachuu hin dandeenye. Ati fudhatte fudhachuu baatte dubbisi hiiki. Amma duratti arabiffan fudhadhu naan jetteemi dubbisiiti hiiki malee. Fudhadhu. No, Ingiliffallee been fudhadha siin hin jenne. Mee Ingiliffaan illee baasee dubbisiiti hiiki malee dubbisi hiiki malee ati homaa rakkoon qabuuti. Maal jedhee jedha? Yesuus maal jedhee dubbatee jedha? Mee maal jedhatti sissiseeraan achi dubbisati? Maal jedhaati bakka tana dubbisee bakka tana anillee bakka san hin beekaa dubbisime. Ufumaa kan keeti hiiki. En dubbisullee ni kullee. Dubbisiiti hiiki maal rakkoo qaba maal waan namatti ulfaatu miti. Man dubbisi ani Ingiliffan beeku ati dubbisi hiiki. Ani Ingiliffan beeku dura dubbisiiti hiiki. Atol akkanaan biraa darbinu iddoo kana. Ani Injila Barnaabaas jedhamu beeku waan fabrikeet ta'e ani itti namanu ragaa itti keessaa fabrikeet haa ta'u waan fedhe haa ta'u rakkoon qabu ati hiikiiti maal jedhee jedha malee. Maal godhuu fiika waan itti namanne waan hin fudhanne. Ati dubbi hiikii kamaal anatu naafi dii jettee turteemi ati Ingiliffa bar jawwaala irra buusee gana daawlood godhee arabiffaa wagguu fidu arabiffatti kan hiikee Kaliil Saadaati kiristaana nama Libaanoosiiti. Ammas arabiffaa bar muslimaa miti kan hiike sii galtee nama kiristaanaati. Kaliil Saadaa jedhanii beekamaadha. Kiristaana warra Libaanoosiiti malee muslimaa miti. Ingiliffatti illee kan hiike muslimaa miti. Wangeelli kun isin bira jira. Ati ufii kan keeti dubbisme tayyib. Akkasiin jedha amma wanni an taabeetiin keessa gad lixee wangeela ganaa kana jawwaali kiyyaa miti beekte namarraa fuudheetiin gana amma buuseeti wanni kana hunda sii fidee fi waan jiru guutuu waan wanna jiru sii fiduudhaaf eenyu kana waan simbira jiru. Ati hin fudhadhu jechuun mirga qabda dhugaa kan keeti. Nabira hin jiru hin fudhadhu kaan. Maal isin silaalee ka ortodoksii tun diddanii mire maal rakkoo qaba maal sun chiggireen loomsayyee.